araara buusa jettee na dhukkubattee hospitaala galtee jidduu keessanitti araara buuste amma warqeen buruu kan fiqirii mormarratti dire kun rakkoo akka uumu shakkiin qabu. Keek irratti immoo my love jedhee barreesse. Fuuffuun amma waraana addunyaa sadaffaa kaasuun isaa waan hin oolle fakkaata. Hin oolus ka. Warqee itti godhemnaan ta'e subscribe taasisaa. Yoo isheen yoo inni kudha yoo isin 50 nagalchitanii Dubaay deemee bashannansiisa. Jennaanin hin boosse. Bashannansiisu mucaan kun yeroo hunda boossi laal. Naguma kaasin fiqir. Yoo yaashama akkam galgaleessitanii annagaa koo dhagalata waaqayyoo nagaa nana bira jiru simbira akka jiru shakkiin qabu. Nuti kinoo mucaa dheengadda herga hospitaala galtee araarri bu'e kana booda jaarsummaaf hin teenyu jennee dubbannee turre. Amma kinoo ka warqee mormarra dirame kun rakkoo uumuu isaa waan hin oolle fakkaata. Sababa isheetiif subscribe na taasistanii YouTube hiyya guddistanii fiqir dhugumatti nama jaalatamtuudha Biruuka jedha. Dhuguma nama jaalatamtuudha, nama kokkolfituudha, nama gara laafettiidha. Maatiin ishee YouTube hiyya subscribe na gootanii. Anaan 20 galchaattee turte 20 nagaltanii 21 iyyuu. Kanaafuu baay'ee galatoomaa. Jireenya keenya keessatti waan akkanaa mudatee beeku yaannesi waan baay'ee dabarsinee aarit ture wal dhabdeellure ammoo yoo ta'e asmaayyoo deebisin ta'a akkuma fiilmii ta'e immoo jireenya keenya dhugumaa irratti kan inni dhufe. Kanaafiyyuu waan hundayyuu dabarsinee jirra. Amma garuu sagantaa galateeffannaa isheedhaaf qopheessee jira. Sagantaa galateeffannaa kanatti akka isheen natti gammadu shakkiin qabu. Dhuguma immoo isheen nama galatoomu jechuun qabudha. Nama baay'ee gara laafettiidha. Isinillee maatiin subscribe na gootanii galatoomaa. Uummanni warra ollaa tokkichi keessaa ol baanan akka hundee wal qabatanii wal guddisan. Keenya garuu mataa keessa gadi rukutan naante. Dhugaa kun jechaadha bara. Keenya subscribe godhuun bakka keenya gaafa nuti dhabamne addunyaa kanarra dhabaman keenya uummanni kan akka wal guddisan argitanii akka tasaa wal guddisan. Sussanii bannaa sussanii wal guddisan ndawum kan kun xiqqaadha. Waan irratti viidiyoo takka qofa hojjetee viidiyoo takka molama. Inni warra viidiyoo itti deebi'ee arga gammayyuu immoo 23 galee jira viidiyoo amma galgal kan hojjetan gara 3 subscribe isa taasise jechuudha. Argitanii akkasii wal guddisa uummanni. Eessa jirtan keenya? Dislike gochuu malee like yellam. Subscribe hin jiru. Follow yella. Follow itti sun warra gamaan jennee subscribe jenneenna akkasii wal guddisa argitanii. Share orin gochuun innammoo waan jedhe share na gootanii innammoo keessa jalatti comment irratti iyyuu viidiyoo kanaan 50 galchuun jettanii 45 galchuun jettanii haa guddatu jettanii ittuma yaaddaniitu baay'een keessa share na taasistanii jirtanii akka inni guddadhuuf immoo viidiyoo kiyya kuttanii TikTok irratti maxxansaa jirtanii baay'ee galatoomaa. Fiqiriitu kana taasisee fiqirtuu YouTube kana kireet taasisee akkan immoo hojjedhuuf karaa naa bantee akkan ani jawaadhuuf immoo maatiin kan ishee kuni kiyya ta'ee jira. Maatiin kun immoo na eega kana boodallee irratti hojjedha. Akkasitti sinna gargaaruu keessanii akkasitti sinna guddisuu keessaniif akkasitti viidiyoo kiyya TikTok irratti illee akka inni subscribe naa guddatu taasisuu keessaniif galatoomaa biruu kan isiniin jedhe. Argisanii uummanni akkas wal guddisa. Teenyallee yaadadhaa jechuu barbaanne. Subscribe taasisa subscribe ngoon. Innaa kanaafiyyuu keekiin qopheesseef tokko galateeffannaadha. Lammaffaa immoo 20 waan galee fi sadaffaa immoo miira duratti keessatu turasan keessa akka baanee fiqa. Ammachumaan dhuftee keekiin maalidha jennaani maalidha waan isaa yaani my love jedha maalidha adda baasinatti jennaani keekiin keessumaa fedheeni yaani. Naangalli jetteen dhuguma namaan galu nuyyuu gaafii jaalalaa gaafatu edda seene bar akka see baranu. Inna rakkoon qabu ati maqaan kee fiqir waan ta'eef sanii fiqir jedhee irra barreesse. Inna immoo baay'ee tokko naa galatoomii maatiin kee 20 nagalchanii jiru jedhee ishee biratti illee sin galateeffatee jira maatiin. Baay'ee galatoomaa kan deebi'ee irratti hojjedhu taasisteerti isheen na haa galatoomtu akkas jedhee. Inna immoo viidiyoo dheengadda hojjette san irratti daa'ima taatee waan guddaa namni guddaa yaadu yaaddee lijnaati jedhanna. Sanas ta'ee kana fiqiraa jedhaan yoo yaamuyyuu namatti tolamjaa. Inna viidiyoo akka isaan araaramtaa istesanitti immoo baay'ee rifadhee akkas rifadheen beeku takkeedha. Waan akkasii sayyaadde akkas taasisuu keessatti immoo baay'ee galatoomii akkatti nutti manillee doktorri akkatti nutti himtellee baay'ee nu rifachiise. Isa saniif illee galatoomii nageenyi bu'ee jira araaramnee raafuuf jidduutti illee amma nagaan bu'ee jedhe. Nageenyi bu'ee jennaan yani bakka nageenyi bu'ee jedhe
Isaafaan fixate yaanni kiyya maal jedhama fuufuun kan arginaan hin maraata. Warqee bitee mormatti godhee bara naante akkamitti namni nama jaartii nama jaalatuutti godhanii hin jallisan mitiire naanti waasin murteessa kaasee waa jedhanna kanaafuu baay'ee galatoo fedheeni warqee mormatti godhatee dhufe muudibaaf godhatee dhufe malee shumaaf fide. Inna akkasitti keekii akka isheen murtu taasise sanbooda mormarra godhatee dhufe haa sapiraayisii si qabaanna sapiraayisii maal jedhana morma kiyya laalee mormarra laalanii argite innaan rabaasee dheeni rabaastee ergasii immoo ofii kiyyaaf itti godhadhee isheetti godhee jechuudha. Inna baay'ee gammaddee jirti warqee bitee fi sapiraayisii ishee taasise akkasii malee naantiyye Original amo jennaan akka original ta'e beektu artificial dhaadheedhaan sanas ta'e kana subscribe asiin nageessu keessaniif ishee yaada san burqisiistee miiran taan isin keessallee akka baanu nu akka nuti araaramnu waa baay'ee taasisuu isheetiif dhuguma jabduudha dhuguma galateeffannaa ishee barbaachisaa. Gaafa kuma 50 nagalchaadhe kuma 20 galchaa jennaan kuma 20 galchee ammallee isinillee itti fikiri akka isin guddistanii kuma 50 naasistanii gaafa kuma 50 seensisne na seensistanii Duwai deema shanansiisa tikeetti waan hundi ofii kiyyaa xumureedhe. Fuuffuu si ajjeesa gagaafsa akkami ga fuuffuu kun dagatame moote akkami kaatan kee. Tarasaande fuuffuu nama waraana addunyaa shanaffaa fi kurnaffaa kaasuun isaa waan hin oolle. Inna akkasitti keekiin mummuramee keekii muri jedheeni keekiin mursiisee jechuudha. Keekiin muramuun dansaadha laal. Subscribe kuma 20 ga'uuf akka hojii eegaltuuf akka hojiin eegalamuuf taasisuunillee maatii ishee gara kee maatiin kiyya baay'ee gara soo maatii arti fikirillee በጣም አመሰግናችኋለሁ ነን ሳልፈቺስኔ ነቃኔስኔ maatiin kiyya galatooma subscribe gootanii jirtu hin xiqqaatayyu guddisa baay'isaati subscribe taasisa akkasinin jetteerti dhaqa subscribe taasisa kannaante maal eegdan dhaqaati buruuka jechuudha maatii kiyya jedhu kana booda maatii keenya jennaa kanaafiyyuu akka ati jabaattee hojjechuu shakkiin qabu Create gootee fi hojii jalqabsiistee illee kana boodatti yaadee akka dhufu qaba. Warqeen kun aada balamu jenna kan nuti warqee. Warqichi aada balamu. Yeroo biraallee kan naam maal jette. Akkas taananii akkaawuntii inkoosti yaani akkaawuntii kiyyaa akkaawuntii baankii irratti birrii ergitu akkaawuntii walitti create goona. Tolli hin jiru yuutuubii kee guddatee seenenna. YouTube baay'eetti ijoolleen aktiivii taanaan margatanii miti YouTube intini isaanii viidiyoo isaanii YouTube banannaa. Warra aktiivii kana waliin guyyaa lama sadii viidiyoo hojjetan. Sanbooda YouTube isaan akkas walitti naafu minaamin beekan dhugaa akka isa wal guddisan. Osoo wal guddisanii kuma dhibba wal galchan bakka. Biyya lafaa kanarra kan jiraatu yeroo gabaabduu waan ta'eef san keessatti akka isa wal hojjetanii wal jijjiiran. Akka isa wal jijjiiran. Share olii taasisu YouTube takka xiqqishuu ishee haruma kireet godhatanii nama kuma 300 qabutu subscribe kuma 300 qabutu share olii taasisa. Dhugaan isin hin jedhe. Sanbooda viidiyoo lama sadii warratti hojjetanii daqiiquma muraasa keessatti guyyaa lama sadii keessatti kuma 50 galan argatanii garaagarummaa jiru baay'ee namatti tolanii akkasii warqee bitee fi subscribing kiyyachi gahuu isaatii fi akkasuma isheen jabduu ta'uu fi nama jaalatamtu waan taateef miira san keessa illee isheen baasuuf jedhee akkasii surprise ishee taasise surprise ajaa'ibaati mabruuk fiqrishaa jenneen jirra buruukan subscribing kuma 50 ga'ee akka inni Dubaay deemsee si fudhatee si bashannansiisu immoo shakkiin qabnu baay'ee viidiyoo biraatiin hanga dhufutti ciao